Bulchiinsa magaalaa Adaamaatti leenjiin hubannoo gamaggama makate hooggansaa fi hojjettoota waajjiraalee mootummaaf kennamaa ture xumurame. Gamaggamni taasifamee fi leenjiin hubannoo kun guyyoota 8f hooggantoota magaalaa hanga aanaatti jiraniif kan kennamaa ture yoo ta'u, waajjirri lafaa, mana qopheessaa, investimentii fi konistirakshinii kanneen leenjicha fudhatan keessaati. Gamaggama tuutaan gaggeeffameen sadarkaa aanaa hanga magaalaatti hojii raawwachiiftonni waajjiraalee kanneenii gabaasa dhiyeessaniin hojiiwwan gaggaariin hojjetamanis seektaroota kanneen keessatti hanqinoonni turanis qorannoodhaan adda bahaniiti jiru. Naannoo lafaatti rakkooleen walxaxaan tokko jiraachuu, ijaarsa seeraan alaa, alseerummaa tokkoo fi waldaaleen imaaxaa hedduun lafa seeraan ala qisaasessan jiraachuu, manneen kennameef ofii itti hojjechuu caalaa namoota dhuunfaatiif kireessuu, ijaarsi piroojeektotaa maallaqa qabamee fi yeroo jedhametti xumuramuu dhabuun mul'achuu, manneen ijaaraman diizaayinii jedhameen wal simuu dhabuu, hojiiwwan rakkoo qulqullina magaalaa uumuu danda'an adda bahuun kallattii qabachuu dhabuunii fi kanneen biroo akka hanqinaatti ka'anii hojii bara haaraatiin akka irratti hojjetamuuf leenjiin hubannoos kennameetii jira. Waltajjii kanarratti argamuun yaada waliigalaa kan kennan itti gaafatamaan paartii badhaadhina magaalaa Adaamaa obbo Ashannaa fi Ajjamaa marii taasifamaa ture kanaan milkaa'ina keenyaa fi rakkoolee keenya adda baafachuu dandeenyeerraa jedhanii kun immoo hojiilee keenya gara fuulduraaf galtee guddaadha jedhan. Waltajjiin keenyaa fi qorannoon keenya guyyoottan 8 darban gaggeeffamaa ture. Milkaa galma barbaadame sanas kan milkeesse ta'uusaa adda baafnee jirra jechuudha. Rakkoolee qofa otoo hin taane milkaa'inota keenyas milkaa'inni seektara lafaa keessa jiru, milkaa'inni seektara carraa hojii uumuu keessa jiru, mana qopheessaa keessa jiru, konistirakshinii investimentii keessa jiru, maali inni kan jedhu magaalarraa hanga aanaatti hooggansi akkasumas hojjetaan sadarkaadhaan jiru kun wal bira taa'ee waltajjii tokko irratti waliin ilaaluun akka waan gaariitti waan laalleef galmi qorannaa keenya yookaan leenjii keenya milkaa'aadha kan jedhu sana qabna. Gama biraatiin foormaalis informaalis akkuma sila jenne namni waan hojjetu irratti hubannoo gahaa qabaatee dogongora uumame keessattis waan uumame sana hojii qabatamaan lafarra jiru sanas waan qabatamaan lafa jiru sana ilaaluudhaaf namni akka adda bahu eenyutu dogongora uume yoo walitti dubbachuus baanne ifaan ifatti ebelu jennee yoo maqaa namaas ta'uu baanne iddoo baay'eetti eenyu rakkoo sana uumaa akka ture namni kallattii adda addaatiin waliin beekaa jechuudha. Rakkoo iddoo kanatti uumame ebelu fa'itu uume, rakkoo iddoo kanatti uumame ebelu fa'itu harka keessaa qaba kan jiru sun informaalii wanti deemamaa ture waan bal'aadha jechuudha. Kanaaf akka magaalaatti galteen argame galtee gurguddaadha. Qorannoo kanaanis miirri waliif abboomamuu dhabuu fi faayidaawwan xixiqqoon gowwoomfamuun hojimaata keessatti mul'ateera kan jedhan obbo Ashannaafin odeeffannoo dhoksuu fi qaamolee rakkoo biyya keenyaa ta'aniif dabarsuu yaaluunis mul'ateera jedhanii kun immoo uummata keenya garaa duwwaa qabsaa'ee injifannoo nu dhaalchise kanam qixa sirriin tajaajiluu dhabuun kufaatii lammataaf uummata keenya affeeruudha jechuun kana keessaa baanee waadaa haaraan uummata keenya tajaajiluu qabnas jedhaniiti jiru. Miirri gaabbii hooggansa birattis qindeessuu dadhabuudhaan nama walitti dubbachuu dadhabuudhaan wal abboomuu dadhabuudhaan miironni naannoo sanatti uumaman hooggansa biratti hojjetaa birattis ogeeyyii birattis immoo hanqinoota waan adda addaatiin deemaa ture sana keessatti wanti xiqqaan gowwoomfamuun ta'e jedhaniis balleessuun darbee akka jiruu fi naannoo kanarratti miirri gaabbii akka uumame ilaallee jirra jechuudha. Miira gaabbii qofaa miti. Miirri waan kana hojjennee keessaa hin baana jedhus uumamee jira jechuudha. Waliigaltee irra geenyeerra jedhanii seektaroonni gabaasa isaanii keessatti kan dhiyeessan waliigaltee irra gahuu dandeenyeerra. Rakkoo kaleessa uumamaa ture sana deebinee hin uumnu. Uummata keenya in tajaajila jennee waadaa galleefsan wanti xiqqaadhaan akka uummataatti sirna jabaa ijaaruu danda'u nurra jiraata. Akka lammii biyya kanaatti waan nurraa barbaadamu sana bahuu danda'utu nurra jiraata. Badhaadhina kan jennu kun hirmaannaa hojjetaa mootummaatiin, hirmaannaa uummata kanaatiin, hirmaannaa sabaaf sablammiitiin milkaa'uu danda'a. Abbaan sirnichaa ana sirnichaaf natu wabii ta'uu danda'u nurra jiraata. Kanaaf immoo karaa sirrii ta'een hojjechuu danda'uun qabaa. Dhimmoonni jedhaman iddoo baay'eetti dhufanii jiranii yoo wal fakkaachuu illee yoo baatan gama kanaan gara tokkotti dhufuun danda'ameera waan ta'eef carraan gaariin uumameera kan jedhu sana laaluu dandeenyeerra jechuudha. Kanaaf gaabbii qofa otoo hin taane
hojjennee keessa bahuu dandeenya. Rakkoo kana daayivartiin goona maqaa seektara keenyaa hin dhoofsifnu. Seektara rebeluu, seektara kiraa sassaabaa, seektara hattuu, seektara shirri keessatti hojjetamu, seektara aalseerummaan keessatti hojjetamuu fi ummati keenya kaleessa mirga abbaa biyyummaa isaatiif qabsaa'aa ture sun karaa sirriidhaan tajaajila argatee rakkoo kaleessa ture sanarraa obbaafatee tajaajila kenninuun itti quufinsa nuti kenninuun mootummaa isaarraa abdii horatee riqicha gaarii taanee tajaajiluu qabnu sana miira saniin deemuu dadhabuun sirrii miti ilaalchonni jedhan dhufanii sana sirreessuudhaaf immoo haalli itti irratti walii galame iddoo tokko tokkotti gaarii waan ta'eef kana ilaallee jirra jechuudha. Isa duwwaa miti iddoo tokko tokkotti qorannaa sadarkaa aanaatti geggeeffamee gaabbiin akkuma jirutti ta'ee keessaa baana qindoominaan hojjenna rakkoo asiif achitti jiru kana deebinee hin uumnu ilaalchonni jedhan akkuma jirutti ta'ee information immoo disseminate gochuunis turee jira. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Adaamaa obbo Haayiluu Jaldee gama isaaniitiin qormaatileen siyaasaa, qormaatileen nageenyaa, qaala'insi jireenyaa, barmaatilee boodatti hafoom, rakkoon walirratti kuufamuu hojii fi kanneen biroo turaniiru jedhanii rakkooleen kunniin qixa sirrii ta'een hiikamuu waan qabaniif hooggansi kamiyyuu garaagarummaa tokko malee rakkoo kana hiikuuf qophaa'aa ta'uu akka qabus dubbataniiti jiru. Qormaatilee gurguddoon hiikamuu qaban immoo jiru. Kan amma interventionii cimaa barbaadan immoo jiru. Waltajjiin kun isa baaseera. Qormaanni tokko maali? Qormaata siyaasaa cimaan nurra jira. Fedhii siyaasaa, fedhii aangoo, teessoo kan abbaan baay'een alaa hawwa jechuudha. Qabsoo Oromoo kana kichuutti kutuuf fedhii baay'ee jira. Kallattii fi alkallattiidhaan hojiin hojjennu qabsoo uummata Oromoo daandii sirrii qabatee akka deemu utubuudha jechuudha. Qormaaticha baruudha isa utubuuf. Qormaata siyaasaa cimaa keessa jirra. Ilaalama guutuun ala ilaalama qeenxeedhaan biyya kana diiguuf ilaalchota deemantu jiru. Inni immoo keessaaf alaan socho'a. Inni kun qormaata cimaa hoogganaa kana eeguudha. Inni biraa qormaata nageenyaa cimaa jira. Naannoo keenyas, ollaa keenyas, biyya keenyas kun qormaata cimaadha. Hangamillee badhaafamaa taate, hangamillee humni namaa ijaaramaa dhufe. Qormaatileen immoo jiru. Kan duras hin hiikne, kan ammas hiikuu qabnu jiru. Inni biraa rakkoolee kuufaman. Maaliif akka fixuu dadhabne naan galle? Rakkoolee kuufamu amma soo baate waa fiddaa jechuudha. Meeqa jedhanii ammallee ganaadha. Parsantii meeqa fidanii ani hin beeku. Warra irra bahe. Rakkoon kuufame jira jechuudha. Rakkoo kuufame hiikkachuu qabu. Rakkoo sun hojii keenya ammeessaa akka jiru seektarri hundi kana laaluu qaba jechuudha. Inni biraa qaala'insa jireenyaa hammaataa dhufe nu eeggata afaan banee. Qaala'insi jireenyaa garmalee hammaateera. Nu dabalatee nu qoraa jira. Inni biraa barmaatilee booddeettafoo yaadama ta'uu danda'a, seenessuu ta'uu danda'a. Barmaatilee booddeettafoon qormaata cimaadha. Bifa gargaraan ibsuun danda'ama. Yoo akka biyyaatti dhufte sabaa wal qooda. Yoo akka naannootti dhufte maal? Asisoo dhufte yookiin amantaasaa jedhaa yookiin maal? Barmaatilee eessoo nun geessifneedha. Addunyaan wal keessa jira. Barmaatilee balbala lakkaa'uu keessaa hooggansa bahuu dadhabetu Itoophiyaa ceesisuuf hojjetaa jira. Jechuun waan sanii normaal jechuun rakkoo hin ta'e. Nama rakkoo qabutu rakkoo hiikuuf hojjeta. This is the real maala. Of sobuu hin dandeenye. Nama ofuma isaatu rakkoo qabutu keessaa hammi ta'e rakkoo hiikuuf hojjeta. Barmaatileedha kun akkamitti kutaa deemnaa qormaata cimaa. Rakkata jechuudha baay'ee. Nama hojii as garagalchuu hin dandeenye yoo tuqxe firrisaa baay'eedha jechuudha. Aduu san gaaf biraa bunaa waliin hin dhugu. Aduu teessurraa kaafte namni makkaatoof buna bituuf jimaa soo qame jimaa qabatee bira dhaqu quxureelloon maalannu. Leelaa gisee akkoo itti hawwaku.
rakkoo cimaa nu eeggataa jiru kan internalize gochuu qabnaadha. Itti dabaluun bara 2016tti karoorri keenya guddaan jijjiirama itti fufsiisuudha kan jedhan obbo Haayiluun kana keessatti hojiiwwan jijjiiramichaa utuban irratti xiyyeeffannaan kan hojjetamu ta'us himaniiti jiru. Karoorri bara 2016 nu galuu hin dandeenye kan jedhu sirriitti akka hubattan barbaada. Tokkoffaa maal karoorfanne beekna. Maal karoorfanne maaliin? Tokko karoorri keenya hangafaa jijjiirama itti fufsiisuudha. Jijjiirama siyaasaa itti fufsiisuudha. Karoora nama hunda as keessa jiruu fi magaala keenyatti jijjiiramicha itti fufsiisuudha. Inni lammaffaan rakkoo amma hubanne beeknu jijjiirree jiruuf jireenya ummataa jijjiiruuf. Sadaffaan digital transformation saffina olaanaadhaan hojiitti hiikuuf. Akka amma xiqqoo waraqaa wal cinaa nu gootan jettuun hojjetu jechuudha. Digital transformation. Waa'ee sistema xixiqqoo miti. Total digital transformation akkamitti itti yaaduu gaafata jechuudha. Afraffaan oomishaa fi oomishtummaa dabaluufi. Oomisha sammuu keenya, oomisha harka keenya, oomisha gurra keenya, oomisha ija keenya, oomisha waa hunda keenya, oomisha lafa keenya, oomisha warshaa keenya hunda beeknee dabaluufi. Oomisha jammaraa fa'aa dargaggoota keenya dabaluufi. Sammuun doome taanaan biyyi doomeera. Sammuun handoomoo gaafa oomishuu dhaabedha. Gaafa oomishuu dhaabe. Oomishaa jirra moo miti namuchee qofaa godhu jechuudha. Oomisha dabaluufi. Lafa ciisaa jiru oomisha dabaluufi. Kana hunda goonee qaala'insa jireenyaa itti hir'isuufi. Galmisaa qaala'insa jireenyaa hir'isuun mana tokko tokko galuufi. Karoora bara kanaatiin. Karoorri xiiqiisa. Badhaadhina maatii mana tokko tokko keenyaa nurraa dabaleeti galuufi. Karoorichi amala akkamii qaba? Amala inditu indi qaba. Amala oomishtee yookiin abbaa ta'e dhiiftuu miti hanga dhumaa qaba. Inditu indi qaba. Hojiin hundi isaa jechuudha. Isa gochuufi. Maal hojjannaa? Maal karoorfanne? Isa amma isin hin jedheedha. Dhumarratti qaamoleen leenjicharraa turanis hanqinootaa fi rakkoolee isaan bira tureef ofitti ceepha'uu himanii gara fuulduraa hojii uummata isaanii hin qaanesne akka hojjetaniif waadaa haaraa qabaachuu isaanii dubbataniiti jiru. Milkaa'inoota qabnu keessatti akkamittiin maal hojjennee milkaa'aa turre rakkoowwan akka hanqinaaleetti immoo baafne keessatti gaheen tokkoon keenyaa maalidha ture rakkoowwan kan immoo akkamittiin hiikuu dandeenya kan jedhu boqonnaa sadiin qodameetu kan ilaalaa turre. Tuta keessatti itti mari'anneerraa itti aansinee dirree irratti baanee hojiiwwan hojjetaa turre qabatamaan bira geenyee ilaalleerraa hojiiwwan qabatamaan bira geenyee ilaalle kan immoo rakkooleen mudatan kan akkaataa kamiin akka furuu dandeenyu kallattii fuula duraatiif karoora keenyaan kaawwanneerra. Gara fuulduraatti fooyya'insa guddaa waajjira kana keessatti fiduuf ogeessillee dhuunfaasaatti karaa waajjira alaallee akkaataan itti gara fuulduraatti qindaa'ee tokko ta'ee warroota hojii dabaa hojjetan of keessaa baasuuf itti sochii gochaa jirullee jira. Inni kun yoo Rabbi nu gargaare gara fuulduraatti bifa waldaatiin gurmeessine ogeessa kana nama hojii badaa hojjetu, nama hojii uummata boosisu hojjetu of keessaa baasuuf ogeessillee alatti jechuudha. Namoota immoo hojii gaggaarii hojjetanii fi hojii gara fuulduraatti fakkeenya qabu hojjetan immoo gara fuulduraatti baasnee akka fakkeenya ta'uufillee karaa alaa sochii gochaa jirutu jira. Kana yoo hojii kana xumurru waajjiroota beeksisuu qabnu beeksisnee ofiillee irratti qabsoofne waajjira kanaa fi maqaa waajjira kanaas kana sirreessuuf karaa alaallee sochii guddaa gochaa jirra. Raawwii bara darbee qorachuun rakkoolee adda baasuun ciminnoota jiranii fi hanqinnoota jiran erga adda ba'anii booda kan eenyuuti rakkoon kun sababa maalii uumame milkaa'ina dhufan keessatti hanqinnoonni uumaman kun eenyuun uumame ka jedhu namni tokkoon ofitti qabee ilaalee jira.
bal'inaan illee leenjii qorannoo makate bal'inaan namni yaada irratti kaasee jira rakkoo adda baasee jira practically inventoriinis geggeeffamee jira akka mana qopheessatti hojiiwwan hojjetan keessattuu qulqullinaan magariisuu irratti akkasuma manneetii irratti rakkooleewwan hirmaannaa gaariif kennaa tajaajila bulchiisa gaarii irratti hojiiwwan milkaa'inaan hojjetan akkuma jirutti ta'e hanqinoota achi keessatti dhufanii fi hojiin milkaa'ee sun illee lafarra jiramu hin jiruu ka jedhu haga sadarkaa aanaati kutaa magaalaa akkasumas haga magaalatti qindoominaan hojjetaan gareedhaan ta'e guutuu magaalaa keessatti torbaan tokko oliif qorannoo geggeessaa ture lafarratti hojiin laakkaamaa ture hubannoon kennamaa ture hanqinoota uumaman sun kan eenyu abbaan sababa maaliif uumame eenyutu uume amma hoo akkamitti falli ta'a ka jedhu tokkoon namni irratti mari'atee irratti walii galee sababa kootiin uumame